Egaa Alii Shabboo, Alii Shabboo jechuun wallisaa guddaadha. Keessaafuu Afran Qalloo keessatti wallisaa akkaan beekamaati. Abbaan hundaati. Alii Shabboo jechuun ani akka Kadiiritti Alii Shabboo wajjin waa hedduun dabarse. Gaddaa fi gammachuu jidduu Alii Shabboo namni inni muuziqaadhaan hin dabaalin hin jiru. Kadiir Se'iid, Aadam Haaruun, Halloo Daawwi'ee, Abdii Abraahim hedduudha ijoolleen wallistoonni Oromoodhaa kan Alii Shabbootiin muuziqaadhaan dabaalamee as gahe. Ani amma Kadiir, fakkeenyaaf Kadiir Se'iid, nama kollejjii Alii Shabboorraa eebbifamee bahe jechuun hin danda'a, jechuun karaa itti akkaataa itti wallisan irratti Alii Shabboo waa hedduu ni yaadadha. Alii Shabboo kuni maallaan jechuu ture, kumaan jeenaa fi inni waa hedduu waliin dabarsine. Gaafa walleen Oromoodhaa hin walaloon Oromoodhaa akka ammaa kanatti hin babal'atin, ana Alii Shabboo, Shabboo Waddoo, Umar Umar Saalii, boruu boruu burqaa erer, hidda lafaa qonne, hidda kooyaa onne, akkana faa jechuu turree jedha. Alii Shabboo wanni adda isa godhu wallistoota biraarra ni cabaqa, xiqqoo arrabni isaa ni cabaqa. Karra shanan laalee seenee bahee, qalbii rifadhuus meeqa isiisee, waan harkanne dhiiroo hime laaliin ta'ee. Di'ee waas bu'ee malaan gaggaafadhe, tanii shakke cufaa suuta akeekkadhe, dhiyoo barbaadasii owi waan na godhe, owi waan na godhe, qalbii toona seentee tanii yaadu halku usuu waan dandayu, bakka isiin jirtu amman deeme harku, teessoo sidaan beeyne bakka itti argamtu meeniin yaafadha, olii fi gadittu barbaadu waan dhabu, harargumaa taatu karaa baddaa kana yochi baate laata je'eenumaan dhaqee hangaara mul'ata, hin agarre malee waan isii fakkaata, jijjigaan dhabamtu hayaa gursum kana xuxisaa dhagayeetiin itti fufe amna, way gayaa jaalala laala laala gowwoomina, oboraa fi ciroo hunda keeysa labe, miilaa fi makiinaan barbaadeetiin dhabe, o arkuun koo waan oolu jeetiiniif sobee, saayidaa qalbiin tun waayyuma beeyti, baddee isaa ol kunnaa kaatee gammachuuti, jaalalleen tiyyatun, jaalalleen tiyyatun intala habrooti, harka dhaqalloo diimtuu tiyya dheertu, isii barnoota irraa karaa galaa deemtu, gammadeen hin baha, gammadeen hin baha, beela deebuu tootu gammadeen hin baha. Anaaf Alii Shabboo egaa Oromoon hayyuu fi kan akkatti ilaaltu hin beeku malee, Alii Shabboo bara tokko jira, bara ana Aadam Haaruun, Halloo Daawweeti, Abdii Abraahim, akkumaan jee wallistoonni hundinuu raadiyoon Harar kana keessaa sa'a takka guutuu qophii filannaa sirbaa irratti gitaaruma Ali Shabbootiiti, Ali Shabbootuutu achi keessaa taphatamaa jechuun Aadam bahu Halloo seenaa, Halloon baatu Kadiiri seenaa, Kadiir bahu Fandishee seenaa, Almaazii seenaa. Alii Shabboo jechuun hedduu nama seenaa, nama seenaa, nama seenaati. Koflaa fi waan nama kofalchiisaa waan tokko tokko yoon isin yaadachiise, jaalatamtuu naati mana isaa Faxxummoo Soora biraa mataa gaadhuu fi gaaf tokko Ali Shabboo gaa mana isaa teenyee sirbinaa, mana isaatti waa qopheeffannaa, mana isaa teenyeeti ha sirbinu. Faxxummoo Soodhaa hedduu hedduu isiinis nama hoflaati. Ali Shabboo minatti booniinati jaalala kana na godhamma haadhatee akkanas godha ittiin adabadhu taa'e, waan akkanaa kanaanii yaadadha. Egaa Alii Shabboo nama seenaa qabu jechuu barbaadeeti. Gaaf tokko Abdii qopheetiif Rabbi rahmataa godhuu fi Alii Shabboo silaa isaan addaan hin bahanii. Abdii barreessaadha, inni nama muuziqaati. Waan Abdii barreessu tana namni muuziqaadha waliin nu qindeessu Alii Shabbooti. Alii Shabbootii fi Abdiin gaaf tokko narra wal lolan. Abdiin fidinaa walalootii jeen, walalootii naa deebisi, naa kenni walalootii jennaan, yaa walad maalak jeen, hay bar walaloon ati maan tana ati wama ati barreessitee nu kennitu kana uummanni hin beekuu jeen afaan kee kana. Ammas irra guddaan walaloon ati barreessitee nu kennitu mana saansuuraatu himuun baatu jeen, cinaa achumatti hafti. Abdii gangalatee hoflee hoflee hoflee. Waan akkanaa kanaa inni Alii Shabboo yaadadha. Akkasii seenaan Alii Shabboo. Uummanni keenya gaa hin beeku, akkatti hayyuu fi ilaalan hin beeku malee Alii Shabboo amma warra Habashaadhaa yoo fudhanne, warri Habashaadhaa dhugaa nama isa hin geenye waa badhaasa jechuuf hin jee. Namni Alii Shabboo Oromoon akkatti ilaaltu hin beektu. Keessaafuu nuti wallistoonni hedduu isaan boonna, abbaa keenya, barsiisaa keenya. Seenaan Alii Shabboo kana fakkaata gabaabatti. Galatooma.